Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashamaa harka fuune, kabajamtoota daawwattoota Aashaan Dakadiirtuuf, akkam jirtan? Nu nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil alamin. Daawwattoota keenya, har'a haala kanaan baadhee ka'ee jira. Eessa akka deemuu fi maal qabadhee akka deemu isinitti agarsiisa. Daawwattoota keenya, hundi isaatuyyuu hiikee isinitti agarsiisee wajjin deemna isiniin jira. Daawwattoota keenya, akka xumura viidiyoo kiyyaan wajjin turuudhaan share, like, subscribe gochuudhaan na jajjabeessa. Lafa kaadhee hojii asuu kottaa. Hayyee daawwattoota keenyaa, amma tokko tokkoon hin banee isin agarsiisa. Maal akka ta'e, eessa akka deemuu fi maal akka of keessa shaantaan kun qabu tokko tokkoon laaltanii biyya asiin dura meeshaan geessin deemee geessu. Daawwattoota keenya, na wajjin tura, wajjin hiinu shaantaa. Bismillah. Asirraa jennaan. Wow. Bareeda. Maashaallah. Kira akka irraan banne halluu kana naa qabne. Duraan yeroo intala fuudhuu hedan jechuudha. Haala kanaan namni bitanii hin fidamu. Bara durbaati. Amma warra dhiirota yeroo naan hin jedhin, daawwattoota keenya. Amma kun haala kanaan ilaala. Yaasiin fixu isiniin jedha jechuudha as keessa jiru, maashaallah. Shaantaa xiqqaa isin fakkaata malee jechuudha. Waan guddaa qabatee kan jira shaantaan kuni. Daawwattoota keenya, ijaan gara na laala. Maashaallah, like godhaa isiniin jedha daawwattoota keenya. Meeshaan kun eessa deema kan jettan, Jimma deema isiniin jedha daawwattoota keenya. Meeshaa kana Jimmaan geessinaa. Obboleettiin keenya obboleessa ofiitiif meeshaa kana xalabdee jirti jechuudha. Haala kanaan tokko tokko meeshaa kana daawwadhaa isiniin jedha daawwattoota keenya. Warri Jimmallee uffataa fi wantoota akkanaa kanneen yoo erguu barbaadan kallattii waan isin erguu dandeenya isiniin jedha daawwattoota keenya. Osoo dhiira ta'e filadhee isin agarsiise, baay'ee bareeda. Uffata dhiiraati. Halaala isiniin jedha daawwattoota keenya. Aynata meeqa meeqa of keessaa qaba, tishartii bichaayyuu. Kana fakkaata. Eessaa dhufee akka biyya alaatii waan dhufe isinitti hin fakkaanne. Asumaa binnee, obboleessi ta'e asumaa bitaate, obboleessi kiyya surprise naa godhaa jettee. Kunoo shaamizii lama qaba. Haala kanaan daawwattoota keenya, akkuma argitan surree hodhisiisan dura lamatu jala jira. Kunoo amma immoo jiinsii haala kanaan ilaalame, haala kanaan color adda addaa ta'e jechuudha daawwattoota keenya. Maali, qiyyaarri barbaachisaa waan ta'eef, kunoo surreen jiinsillee color adda addaati. Surreen hodhisiisallee color adda addaa qaba. Kunoo daawwattoota keenya, kana fakkaata isiniin jedha daawwattoota keenya. Kunneen ka gadi hin bayan hundi isaatuyyuu. Kun immoo mana keessa bijaamaa nama barbaachisaa ture. Namni tokko mana keessa bijaamaa uffachuun dirqama waan ta'eef kana fakkaata. Kunoo bijaamallee isiniin jedha daawwattoota keenya, tokko bichaa miti. Bijaamaan dheeraa jira, gabaabaa jira. Kunoo gabaabaan aynata lamaanii, dheerallee aynata lamaanii isiniin jedha daawwattoota keenya. Kunoo osoo biyya sanii bittanii kifiyyaa qabaa, kaargoo qabaa, maal qaba. Inni xaaxaa baay'ee qabaa. Asitti garuu as keessa maaltu jira kanaan hin jenne, baasee sin agarsiisu. Waan namni tokko uffatu waan ta'eef, nama tokko rakkoo hin qabu waan ta'eef, baasee sin agarsiisa daawwattoota keenya. Eegeen namaatiif barbaachisa, wanti irraa saalfatan hin jiru jechuudha daawwattoota keenya. Qumxaa jalaan diratamu jechuudha. Kunniin dhedheeraadhaani. Kunoo abbaa afur naa bitiif jette, nuu bitaaf jettee kan dhiirtu bitee. Ani waa'ee kanaa, waa'ee uffata dhiiraa akkasuma irraan beeku. Haala kanaan qumxaa afur dhedheeraan bitamee jira jechuudha daawwattoota keenya. Kuni hoo maali yoo jettan, daawwattoota keenya, shittoo. Shittoo as keessa jira. Ishii hiikuun kun barbaachisa jedhee yaadu. Shittoo dhalachuu shittoo. Ala tokkocha baasi. Tokko baasee sin agarsiisu. Hayyee daawwattoota keenya, akka laaltanii kan kaartoonii ilaalu namni jaalatu hin jiru. San baasi. Kana baasu. Hayyee. Kaartoonii bichaa maal laaltan, baasee isin agarsiisa daawwattoota keenya. Shittoo brand fi shittoo yeroo baay'ee biyya alaatti irraa dhufuudha shittoon kuni. Miti. Hayyee daawwattoota keenya, shittoon kun shittoo brand fi kan yeroo baay'ee biyya alaatti irraa seenu jedhee jira. Abbaan maammee isatu bite. Ana agarsiisaa jira malee isatu bite. Baay'inaan akkuma beektan meeshaa anatu agarsiisa. Garuu kamiitu ka achi deemee as deemee bakki jiru kamuu seenee fidu Kadiir jechuudha. Meeshaa asitti hin argamnellee Addis Ababaa deemee fiduudhaan kana cinaa dhaabbatu yeroo baay'ee Kadiiri. Garuu Aishaan kaameraa fuulduratti mul'attee agarsiisuudhaaf tokkoffaadha isiniin jedha daawwattoota keenya. Shittoo akkana jiru kana asumattu iyyuu kunuyyuu immoo ishigii qaba. Kun akka jalaan agartan kana jira, keessa ishigii qaba. Laalame ni beekta warri Urgeeffadha jedhime. Anuu yoo urgeeffadhe isaan gahe. Kun haala kanaan ashagameetiin jira. Ijigiin kun irraa wayaallee itti ol deebi'alle jechuudha. Daawwattoota keenya, shittoo akkana jiru kana obboleessa isiitii bittee surprise gootee fi obboleettiin keenya waan isiin hin bitin hin jiru isin jedhe. Daawwattoota keenya, haala kanaan mee ilaalame. Garuu qarshii fedhan namaa erguurraa kana namaa erguutu caala. Maal yoo jettan, osoo isiin ergitee birrii kanaan meeshaa kana, uffata kana hunda bitadhu jettee hin bitatu obboleessi keenya. Maaliif? Qoy surree takka yoo bitate, shaamizii takka bitate, qoy gizee biraa bitadhaa waan jedhutu jira. Amma yeroo haala kanaan isiin uffistetti qiyyaaree akka barbaadetti itti fayyadama. Birrii sanillee osuma kaayu waan biraatti harkaa dhuftu malee uffata kana haala kanaan uffatu jechuudha. Ilaalanii amma isillee iddoo achillee laffa'ii osoo achillee ni erga kaargoo maal jettee rakkate asuma bittee deebi immoo kana bichaa miti, meeshaan biyya keessaa bitamu faayidaan isaa jechuudha. Meeshaa huccuu achi fidan, huccuu feetan fidan jechuudha, namni ittiin gammadu. Sababni isaallee huccuun achii saayijiidhaan nama keenyatti hin ta'u. Deebi'ee isin immootu faashinni as jiruu fi faashinni as jiru tokko ta'eetiin uummanni keenya irraa hin gammadu. Kana waan ta'eef asii yoo bittan namni keenya irraa gammadaa. Huccuu biyya Arabaati fide anillee haga ammaatti qaba, namallee kennee namni tokko isin hin galateeffatu. Maaliif? Ittiin ta'u kaa ittiin ta'an namni irraa hin gammadu. Kanarraa kan ka'e isin jedha, daawwattoota keenyaa, hundumaafuu haala kanaan bittanii warra keessan asumatti gammachiisuu ni dandeettanii. Warri immoo galuudhaaf qophooftan, kanas isin eeyyamuun qofa qabattanii dhuftanii asii bitattanii haala kanaan warra keessan surprise gootanii gammachiisuu dandeettan isin jedha, daawwattoota keenyaa. Ani har'aafin viidiyoo baay'ee dheeratee miti kan qabadhee dhufe, kun shaanxallee itti qabatamee deemamu jechuudha. Haala kanaan isin bittee fi keessa godhaatii naageessaa jechuutti wanta fillee isaatiin beeku. Isin jechuu barbaadu kan biraa immoo jechuudha, daawwattoota keenya, meeshaa keessattuu uffata jechuudha, yeroo binnu wanta ani gatii isin hin himneef jechuudha. Meeshaa kana har'a yoo ani gatii isin hime, boru jijjiiramni dhufuu danda'a. Boru jijjiiramni dhufe, namoonni baay'een viidiyoo malaalanii viidiyoo gaafa ani jalqabu falaalanii meeshaa irraa xalabatanii, yoo xalabatan yeroo san wal karakkarurraa yeroo dhuftanii waliin dubbanne meeshaa kan tokko tokkoon gatii isaa isinitti hime isiniif yoo ta'e bitatuu dandeettan isin jedha, daawwattoota keenya. Sababni gisee baay'ee gatii bira tarruuf sababa kanaaf isin jedha, daawwattoota keenya, malee waan biraatti miti. Share, like, subscribe gochuun dagatinaa. Kallattii maaliin viidiyoo keenya warra bira hin geenye akka bira gahuuf share godhaa, like godhaa. Ani ammaaf xumuree jira. Gara comfort yoo ilaaluu barbaaddan isin laalchisuutti ce'aa. Uffanni obboleettii keenyaa kana fakkaata. Hisaaba naaf yoo ka jettu taate, obboleettii keenya ilaaluu yoo barbaade surree afur jechuudha. Shaamiin surree afuri, qoxisiisa lamaa fi jiinsii lama. Kunoo qoxisiisan isa kana lamaan jechuudha. Tokko isa kuma tokko dhiifamaa asitti lafa bu'e. Surree afur, kunoo surree afurii kunoo haala kana yoo addaan qabu qoxisiisan kana fakkaatan, akka tuksiin isaa irraa hin banneef malee kana fakkaata jechuudha. Baay'ee bareeda, maashaallah. Daawwattoota keenya, kana fakkaata. Shaamiziin guddaan immootu shaamizii lama, kunoo shaamizii harka jechuudha. Shaamizii lama. Shaamizii lama. Tishartiin immoo tishartii meeqa? Kunoo tishartii tokko, lama, mishi sadii jechuudha. Ka harka dheertuu wajjin afur. Tishartii afur. Ka harka muruu wajjin. Mishi ka biraan bijaamaa mana keessallee tokko, lama, ka gurdillee lama, afur jechuudha. Qumxaan afuri, shittoon lama, caamman ka libsii hojii uffatamuu fi ka jiinsii hojii uffatamu jira. Kana fakkaata, daawwattoota keenya. Ka biraan immoo comfort kana ni beektanii. Waan hundi isaatu of keessaa qaba jechuudha. Baay'ee comfort namatti toludha. Kana fakkaata isin jedhu, daawwattoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu.